Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork nagaan keenya kabajaa bakka ibsa maratti sinaa qabu kan daawwachaa jirtan OMN irraa kan isinii dabarsaa jirru qophii keenya addaati. Qophii addaa har'aatiin ajjechaa uummata keenya Wallaggaa irratti ajjechaa jumlaa raawwatame akkasumas hongee naannoo Booranaatti loon horsiisee bultoota lafarraa fixaa jiru irratti abbootii amantaa wajjin qophii gabaabaa godhu deemaa jirra. Haga xumura qophii keenyatti waliin turaasanii jennaan tasbaayee aminatti ogeessa ta'inkaa Mahadii Junaidii Alii waliin ta'uudhaan kan biraan geenyutaa kallattumaan gara abbootii amantaatti sin dabarsaa luba Saamu'eel Gobeessaa akkasumas luba Tamaskeen baga nagaa kan kanaa dhufsiin. Baga nagaan nu eeddanii galatoomaa isinillee. Hedduu galatoomaa isinis nu argamu keessanii fi luba Saamu'eel isinirraa jalqaba. Egaa yeroo ammaa kana akkuma beekamu ajjechaa jumlaa ilmaan Oromoo weerartoota naannoo Amaaraa yookaan hidhattoota naannoo Amaaraatiin daangaa Oromiyaa seenuudhaan ilmaan Oromoo lakkoofsan hedduu ta'an jumlaadhaan hedduu ajjeesanii jiru. Maatii tokko keessaa namni hedduu lakkoofsan hedduu yeroo ammaa kana ajjeefamee jira. Mee isin yeroo waan kana dhageessanii akkamitti argitanii akkuma waliigalaatti ajjechaa yeroo yerootti keessumaa karaa Wallagga Bahaa keessatti ilmaan Oromoo irra hidhattoota naannoo Amaaraatiin qaqqabaa yeroo akkamitti argitanii luba Saamu'eel? Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokko ameen. Duraan dursee kan walitti nu fide Waaqa keenyaaf galanna ga'u taansuudhaan immoo yaada qabnu waa'ee uummata keenyaa waa'ee biyya keenyaa akka uummataan geenyu OMN sagantaa kana qopheessee haala akka kanaatiin yaada keenya nu gaafachuu isaatiin galata guddaa isinii dhiyeessa. Ittaansuudhaan Waaqayyo namoota lubbuun isaanii utuu jiraachuu barbaadanuu mirga jiraachuun jala abbaan irree abbaan meeshaa qabate dhufee mana isaanii keessatti bakka jiranitti maatii jaraatii wajjin waluma minaa qabeenya isaaniitii wajjin balleessee lubbuu isaanii galaafate lubbuu isaanii Waaqayyo mootummaa isaa nuuf dhaalchisu akkasumas maatii sana immoo maatii keenya immoo jara gaddee jiru hundumaa Waaqayyo nuuf jabeessu. Egaa gaafa dhageenyu baay'isneetu gaddinee gadda guddaan natti dhaga'ame uummanni keenya garamitti deemaa inni jedhu ni yaaddessaan kanaan dura uummanni keenya simachaa ture dhugaa rabbiitiif garamitti deemaa jirra ajjechaan kanaan dura gara kaabaatti waraanni ala gaggeeffamu inni gara kaabaa baga qabame malee inni kaani akkuma abaqiiti akkuma galabaati jechaa turanii hin deebina irratti jechaa turanii kanaafiyyuu waraanni kun qophaa'ee immoo jennee amma uummanni keenya waa tokko harkaa hin qabu meeshaa harkaa hin qabu waa tokko fi hin qopheessine dheengaddallee kunoo muummeen ministeeraa garuma qonnaa kana dhaqanii kanaan booda hidhachuun isin barbaachisu meeshaa qabachuun isin hin barbaachisu jedhaniitu gaafa minaan oomishame sana ilaalan haasa'aa turanii tarii Oromoo harka qullaatti hambisanii ulee dhumanni qabatee deemullee harkaa fuudhanii inni kaan immoo hidhatee qophaa'eetu eeggachaa jira. Inni kun immoo akka inni dhufee uummata keenya bakka jirutti fixuudhaaf deemuutti jira tarii haalli deemaa jiru jedhee nu yaaddessa. Maaliif mana tokko keessaa kanaan dura mana hidhanii gubanii balleessuu ekspiriyaansii ture iyyaa turre jara Qimaanti keessatti kanaan dura mana tokko keessatti maatii balbala cufanii ala ajjeesanii jedhanu ala gubanii jedhanu iyyaa turre ala sanas wanta akkanaa deemuu qabu ekspiriyaansii namni sana gochuu danda'e ammas immoo achas gara Oromiyaatti dhufee wantuma fakkaataa kana wal fakkaataa kana hojjechaa jiraayi maatii tokko keessaa amma nama 8 lubbuunsaa ba'utti kana jechuun sanyii daguuguu jechuudha maatiin sun akka jiruun badee jira wanta akka kanaa hojjetamaa jiru gaafa arginu biyyi sun abbaa qabdi uummanni san maalitti of kennatee jira akkamitti jiraata naannoon Oromiyaa amma wanaa waa tokko hin labsine waa tokko hin baasne karaa biraatiin immoo uummata keenya du'e jedhanii immoo jarri kaan reeffaa fi maqaan eegajjeesame booddee abaluu tajjeese jedhanii aluma sanatti qophaa'anii waanuma addunyaa kana guutuudhaaf miidiyaa isaaniitti dedeeman immoo gaafa arginu dhugaan sobaan kijibaan yoomiyyuu dhokatee akka nafne kaleessas agarsiisamee jira ammallee inni du'a saamanu kun reeffa saamanii kan kooti jedhanu kun maalin nama wanaa inoollee adeemsuma sakaleessa mataa nama naannessu sana keessa biyyattiin ammallee deemaa jirti gara dhugaatti ofitti taraaramtee biyyattiin
uummataaf dhaloota dhufuuf waan ta'utti garamitti deemuu qabdi isa jedhu sanarraa amman fagoo akka ta'an irratti argine dhugaa rabbiitiif baay'isnee gaddine gadda sana nutti mumannaa abaluu tajjeese jedhanii immoo abaluu tajjeese jedhanii maqaa immoo kan baasan immoo nama ajaa'ibsiisa mootummaan abbaan qaama seeraallee poolisiin illee namni yoo du'e nama manatu du'ee nama ajjeese qoratamaa jira eenyu akka ta'e jedheetu baasa malee jarri kun garuu qopheessanii kaameraas isaa egaa namni tokko shakkuu danda'a jarumti kaameraa kana qopheessanii isa ajjeeses qopheessanii isa duus qopheessanii akkuma najjeeseen immoo jarraluma sana miidiyaatti baafatanii iyyanii isumaan immoo goofandimii kana sassaabanii gabii kana sassaabatanii akka kanaan jireenya isaaniitti fooyyessu jedhee namni iyyuu shakkuu danda'a jechuudha. Wanti akka kanaa barbaachisaatu iyyuu miti tasumatti mootummaan uummatni jala jiru naannoo sanarra jiru maal takka ta'e illee uummatatti tuun ibsini atattamaan wanti sun kan ta'e uummanni Oromoo dhumaa jira du'aa jira kaleessa Wallaggaatti ilma wala deemu qeerroo wala deemu Amaanuel Mormasaatti shuguxiidhanii ajjeesanii iyyinee gaabbinee gadda sanaan utuu jirru itti daddabalachaa deema kun ammas immoo uummanni qeesaatti Oromoon qeesaatti mana isaa keessatti kan inni du'aa jiru oddoo biraa dhaqees miti qeesaa mana isaa keessatti jiraachuudhaaf immoo waaqati isaa kenne waaqni isaa kenne kan ammoo ofitti sun immoo barbaachisaadha nanitti isaa kan inni jedhe mootummaan inni mootummaadha jedhee jiru uummata kana defend gochuu yookaan deebisuu amaa irraa deebisuullee haala hin dandeenyeen kun akka kanaan dhumaa jira jechuudha kun baay'isee nama gaddisiisaa waan ta'uu hin malle ta'ee baay'isnee gaddinaa waaqayyo gaa lubbuu isaanii nuuf jabeessu kun immoo uummata Oromootti waan ibsu qaba tokkummaa keenyaaf wal hubannee akkamitti wal duukaa deebnee kana ofirraa defendi gochuu akka qabnu egaa kanuman jedha galatoomii tasfaa'e. Hayyee hedduu galatooma luba Saamu'eel Ulfaadhaa gara keessanitti dhufa luba Tamasgeen egaan ajjecha hedduu suukanneessaa ta'e ilmaan Oromoo irratti raawwatee jira Wallagga Giramuu keessatti meesinoo kana akkamiin argitan ajjechan bifa garaagaraatiin yeroo garaagaraatti uummata keenya irra qaqqabaa ture Dambidoollotti dhiyoodhuma kana waan ta'e argaa ture ajjechan kun egaan har'a Wallaggeenee guyyaa 2-3 duras immoo Boorana keessatti bifa hedduu suukanneessaa ta'een poolisoota afaan Oromoo dubbataniin ijoollee 2 qoraattirra oofuudhaan hedduu erga du'an illee yeroo hedduu itti dhukaasuudhaan bifa suukanneessaa fi hedduu kan ija namaatiin arguun illee namatti ulfaatuun ajjechan kun raawwatee jira. Akkuma waliigalaatti ilmaan Oromoo yeroo yeroodhaan guyyaa guyyaadhaan ajjeefamaa jiru mana hidhaa keessaa baasanii ajjeesaa jiru ajjeesanii bineensi nyaataa jira. Mee akkuma waliigalaatti waggoottan 2-3 darban kan ajjechaa suukanneessaa ilmaan Oromoo irra gaggabaa jiru keessumaa immoo kan Eengadda Wallaggatti ta'ee ture kana isin akkamitti argitanii kana maal jettu isin akka abbootii amantaa kanatti ajjechaa hedduu suukanneessaa ta'e ilmaan Oromoo irra yeroo adda addaatti qaqqabaa jiru kana luba Tamasgeen. Galatoomii Tasfaa'e silaa qabsoon uummata Oromoo kan inni geggeeffame ajjechaa akkasii uummata Oromoo irratti raawwatu dhaabsisee uummata Oromoo bilisummaadhaan birmadummaadhaan biyya isaa keessatti qe'ee isaa keessatti akka inni jiraatu mirkaneessuuf ture. Akkaataa baay'ee nama gaddisiisuun garuu seenaa uummata Oromoo keessatti wantoota taa'anii hin beekne hedduutu waggoota 2-3 kana keessatti argine. An akka kootti bu'uura isaa booddeetti deebinee ilaaluun waan irra nurra jiru natti fakkaata. Rakkinni kun bu'uurri isaa maali? Bu'uurri isaa Itoophiyaa isee gudditti tallaaqitoa Itoophiyaa isa muummichi ministeeraa jedhan sana isa deebisuu isa jedhudha kaayyoon isaa. Tallaaqitoa Itoophiyaa yookaanis Itoophiyaatti isee guddatti jedhamtu sun immoo seenaa keessatti maal fakkaatti jennee qabatamaadhaan innaa ilaalle kan iseen fakkaattu gochaa Eengadda naannoo Guduruu keessatti raawwatedha kan iseen fakkaattu. Bara 1980 keessa kan Tigraayin bulchaa ture Haayile Molokot Takla Hayimaanot jechuudha. Takla Hayimaanot kaayyoo inni qabu keessaa inni tokko Western Gibee warra biyya lafa Gibee gama jiran qabachuu ture bara 1980 keessa jechuudha. Inni kara Gibeedha achiis yeroo inni dhufu Minilik immoo sochiinni achiin gochaa jiru argeetu at the same time goobanaadhaa wajjiniin ta'uudhaanitu bara 1986 keessatti
asii gad kara lixa South West naannoo amma Wallaggaa qabatee jiru kan gara sanatti duule jechuudha. Baruma sana keessa naannoo Imbaaboo jedhamtutti June 6, 1882 humni lamaan kun jechuudha. Humni Minilikiin geggeeffamu, humni Takla Hayimaanotiin geggeeffamu lafa kanaaf uummata kana of jala buusuudhaaf adeemu. Wallolanii Kumsaa Morodaa humna lamaan kanaa wajjiniin loleetu dhumarratti harka kenne. Isa booda naannoon sun harka Amaaraa yookaanis Minilik keessa kan inni bulu. Naannoo Amaaraa keessatti kan amma adeemamaa jiru seenaa Minilik kaleessa raawwate. Gochaa kaleessa raawwatame sanatu har'a deebisaa jiru. Taallaaqituu Itoophiyaa jedhanii yeroo isaan haasa'anii isee kaleessa laga Gibee gama biyyoota jiran Oromoo Maccaa, Ilubbaabor, Jimmaa, Wallaggaa dabalatee jechuudha. Erga Shawaa harka isaa keessatti Tuulama harka isaanii keessa galchanii booda lafa sana qabachuudhaaf adeeman. Har'as kan isaan gochaa jiran isa kana. Kaleessa akkuma uummata naannoo sanaa akkuma uummatoota warra biraa jechuudha. In fact achitti hin dhaabanne gara Walaayittaa hin adeemanii waraanota iddoo adda addaa keessatti seenaa keessatti raawwatame Baalee keessatti Harar keessatti raawwatame hundumti keenya hin beeknu. Itoophiyaan kan iseen keessa jirtu isa kanadha. Abiyyi Ahimad kan inni adeemsisaa jiru isa kanadha. Kaleessa masaraa 4 kiiloo keessatti boolla Minilikiin kan inni awwaala Minilikiin kan inni buqqaasee lafaa baase exactly wanta inni kaleessa godhe sana hojiirra oolchuudha. So root cause isa kana hundeen rakkina kanaadha. Silaa ummanni Oromoo qabsoo waggaa 50 godhe keessatti aadaa isaa kabachiisee eenyummaa isaa kabachiisee lafa isaa keessatti ofii isaatiin of bulchee bilisummaadhaan jiraachuudhaaf waggaa 50 kan inni qabsoo gochaa ture. Har'a qabsoo uummata Oromoo waggaa 50 godhe sana booddeetti hambisee kan seenaa Minilikiif abbootii isaan dura darban sana biyya sana keessatti mirkaneessuudhaaf adeemaa jira. Gochaa ajjeechaan eengadda raawwate isa kanadha. Wanti kuni uummata Wallaggaa lixaa irratti waan dhaabatu yookaanis jalqabame miti. Walumaa galatti qabsoo uummata Oromoo kana bilisummaadhaaf, ofiin of bulchuudhaaf, dimokiraasiidhaaf isanni gochaa jiru kana hadoochanii karaatti hambisuudhaaf. Gochaa suukanneessaan raawwatamaa jirus isuma kanadha. Tigraayitti argineerra akkaataa isaan itti jaartii atuu hin hafini ajjeesaa ba'an sana viidiyoodhaan baasaa turan. Harar keessatti argineerra Muhammadiin ajjeesanii bakkeetti reeffa isaa yeroo isaan gatan. So calanqooni isa kaleessaati. Har'a immoo kan raawwachaa jiru Wallagga keessatti, Harar keessatti, Boorana keessatti. Seenaan calanqoo har'as raawwatamaa jira. Isa kaleessa harka muraa miila muraa turanii exactly isuma kana raawwachaa jiru. So ultimately uummata Oromoo lafa isaatiif qabeenyaa isaa fuudhanii eenyummaa isaatiin boonee lafa isaa keessatti akka inni of hin binnee fi sochii gochaa jirudha. Kuni haqa jirudha. Kan ammoo uummanni Oromoo yeroo kam jara caalaatti qabsaa'ota isaas kan isaan hidhan geggeessoo isaas irraa qabanii kan isaan hidhan kanaaf. So hundeen isaa isa kana rakkinni kun ka'u maleessa. Hundeen kun buqqa'u maleessa ajjeechaa bakka bakkatti ta'u teenyee hin boonye yennaa ta'e hiika nuu fiduu hin danda'u. Isa jedhu yaada akkasiin qaba Tasfaa. Ayyee hedduu galatoomaa luba Tamasgeen. Meegaan ajjeechaan kun uummata Oromoo irratti hedduu deddeebi'ee jira keessumaa waggoottan 3 kana eegamee maaltu immoo furmaata waan jedhu itti deebina. Gara keessanitti dhufaa luba Saamu'eel egaa yeroo adda addaatti keessumaa waggoottan 3 darban kana ajjeechaa suukanneessaa bifa adda addaatiin maan Oromoo irraa qabaa ture. Manni keenya keessumaa sirna wayyaanee keessattis du'aatuma ajjeefamaatuma as qaqqabee sirna kana manni keenya dhiiga isaa itti dhangalaasee lafee isaatti caccabsee qeerroon Oromoo
sirna wayyaanee ofirraa buqqisee wayyaanee sirna illee buqqisuu yoo dadhabee at least wayyaanee ofirraa maqaleetti galchee ture. Jijjiiramni nu dhufaa kana booda hin duunu uummanni keenya kana booda hin du'u kana booda haala seera malee hin hidhamu jennee hedduu keessumaa 2018 abdii guddaa ture. Kun egaa waggootan 3 darban kana keessatti immoo uummanni keenya ajjeefamaa hidhamaa baqataa hasgee jira har'ammoo bifa suukanneessaa ta'een ajjeefamaa jira. Kan dura too isin gaafatin bira darbee ajjeechan Wallagga qofatti miti Boorana keessattis hedduu kan nama gaddisiisu. Viidiyoo sana argitan ta'ee hin beeku. Viidiyoo hedduu suukanneessaa ilmaan Oromoo xiyyiidhaan rasaasan reebamanii ajjeefamanii. Egaan akka abbootii amantaatti isin gaafadhaa uummanni keenya guyyaa guyyaadhaan bu'aa jira, ajjeefamaa jira, hidhamaa jira. Maaltu furmaata isin ani akka warra siyaasatti isin gaafachaa jiru haa ta'u garuu warra akka abbootii amantaatti akka nama uummatatti dhiyeenya qabutti akka uummanni mileenan gaggeessitoota isaa abbootii amantaa hedduun dhaggeeffataa hin hordofaa. Uummanni keenya yoom boochi kunirraa dhaabbata maaltu ta'uu qaba. Mootummaan kunis jijjiirama hedduu fida ka jedhanis fiduu dadhabee jira. Uummata keenya ilmaayyuu caalatti ajjeesaa jira. Maaltu furmaata haga yoom bu'a uummanni keenya haga yoom bifa kanaan ajjeefama. Luba Saamu'eel isin akka warra amantaatti maal jettu? Galatoomi Tasfaayee egaa akkuma jette duraan dursee isa viidiyoo isa Booranaa sanallee ijoollee fuudhanii qoraattii irra deemanii dhaanii ajjeesanii isaan booda reeffa isaaniillee asii achi qabanii gaafan arguu viidiyoo sanallee al meeqanitti arguu fixuu dadhabeetanii keessi koo baay'ee nervasii ta'ee argee fixuu hin dandeenye garuu dirqamuma immoo ilaaluun gatiin irra jiraatuuf waan ta'e sana immoo gidduudhaaf jabeesseetanii kan inni ilaalee fixe viidiyoon akka nama muuvii hojjetutti afaan Oromoo haasaa ajjeesanii afaan Oromoo haasa'uun Oromoo ta'uu isaa hin ibsu kara tokkoon namni sun afaan Oromoo kara biraatiinis barachuu danda'a hin beeknu nu gara kamiin akka ta'e maalis haa ta'u immoo afaan maalis haasa'u namni lafa waraanaatti illee yoo qabamee booji'ame mirga jireenyaa isaa eeggachiisanii jiraachuudhaaf mirga qaba. Jarri kun dargaggoo fuudhanii kunoo jedhanii fuudhanii qoraattii irra deemsanii ala jarrajjeessan kun baay'isee waan sukkaneessaadha. Baay'isee nu gaddisiisee jira waan ta'uu hin malleedha. Jarri kun atattamaan egaa namni yoo jiraate namni uummataaf quuqamu yoo jiraate isa kana atattamaan maal akka ta'e akkamitti akka ta'e xuruutti ibsamuu qaba. Maaliif isa darbe Finfinnee keessatti dubartii tokko poolisiin reebee asii achi godhee jedhaniitu bulchiisni naannoo Finfinnee Adaanech Abebeen fuudhanii dhaqaniitu maal godhanii waan akka godhaniif argine maaliif gatii uummanni irratti duulee irratti iyyeef jechuudha. Isa Booranaa kana hoo namni hin argu isa Wallagga keessaa namni hin argu maal godhamaa jiru jarri kana fudhatanii kana hojjechaa jiran maaltu irratti hojjetamaa jira eenyus haa ta'u eenyus namni jireenyaan nama kunootu jiraachuu barbaadu harka duwwaa deemu lafa diree waraanaa miti. Akka kanaan harka duwwaa akka oolaa fuuldura isaanii toofanii ala ajjeesanii maaltu ta'aa jira jedhee namni naannoo sanaa uummanni naannoo sanaallee kana dubbatee balaaleffachuu dhabaannaan bol yoo calliste akkasuma luqqisanii ajjeesaa deemu jechuudha. Tokko tokkoon du'aa deemaa jechuudha. Kanaaf inni tokko irratti ta'e seeraan lamma ta'etti abbootiin amantaas haa ta'u ayyoonni isaa ta'an wanta seera malee ta'e wanta safuu waaqaa cabsu seera waaqaa cabsu safuu uummataa diigu kana yoo arge seerumaan sammuudhumaan illee fudhachuu hin qabu jechuudha. Irrifatee wanta akka kanaa akka lammee hin taane taasisuu barbaachisaadha. Garuu amma yeroo ammaa gaafa arginu akkuma diini kaleessa haasa'achaa ture tokko tokkoon keessaa luqqisee uummata Oromoo tokkummaa isaa cabsee uummata Oromoo kana gaddeebisuudhaaf uummata Oromoo kana sirnanni kaleessattiin mormee keessaa ba'aa jiru kana deebisanii garbummaatti qabuudhaaf iyyuu deemu. Inni kun waa tokko na yaadachiise. Seenaa kitaaba qulqulluu keessa jiru Quraana keessas illee jira. Saba Israa'eel gaafa Misriidhaa ba'an garbummaadhaa ba'an. Waaqatu karaa Museetiin ba'aa si wajjin jira dhaqii uummata koo baasii jedheen. Karaan bilisummaa karaan inni injifannootti deemanii bilisummaatti deemanu karaa akkuma kana diree kubbaa miillaatiin taphatanu waan mijatee miti. Kaleessa uummanni Oromoo waan irra ture eenyummaan isaa irraanfatamee seenaan isaa irraanfatamee namummaan isaa irraanfatamee garbummaadhaan isa keessa ture keessa addunyaatti agarsiisee jara meeshaa amma funyaaniitti hidhate harka duwwaa waliin maree eenyummaa isaa agarsiisee biyya alaa tokko ta'eetu jara abbaa irree sana qe'ee isaaniitti deebisee jechuudha.
Atau malee ammas hin dhumne qabsoon hin dhumne jechuudha. Maaliif ammallee du'aa jira? Ammallee ajjeefamaa jira. Jarri kaleessa deemanis, jarri duraan turanis ummata kanatti ilkaan ciniinnatanii jiru. Ummata kana garbummaatti deebisuudhaaf deemu. Sabni Israa'el kana ta'e ala steeppii tokko immoo waan tokko irra darbu ammas immoo steeppii kan biraa ka'aaf diini. Ammas bira darba. Boqonnaa seera ba'uu boqonnaa 17 irratti iyyuu waraana gale Museen harka isaa bal'isa. Ala uummanni achi waraanu. Museen asii harka isaa bal'isa jechuudha. Ala Museen harka bal'isu uummanni isaa achi injifannoo argata. Ala Museen harka isaa dadhabee immoo gadi buusu injifannoon sun diini jara immoo jara injifataa jechuudha. Kana argani. Kana taanaan immoo Museen harka isaa gara waaqaatti nu bal'isee turuu jedhanii dhagaarra teessisanii harka isaa bitaaf mirgaan akka inni bal'isee akka kana gara waaqaatti harka isaa bal'isu godhan. Isa kanaan diina isaanii injifatan. Kun kan seenaan kun kan nutti himu qabsoon kaleessa jalqabamee uummanni keenya ittiin deemaa jiru. Harka bal'isuu keenyaan, wal gargaaruu keenyaan, tokko ta'uu keenyaan, waaqattis walittis iyyachuu keenyaan injifannoo argachaa deemna tokkummaa keenya cimsinaan jechuudha. Isa kana dadhabne nutti baay'ate. Deeggarsa ni deeggaru, deeggarsi natti baay'ate. Inni baasee wal deeggaru, baasiin sun natti baay'ate. Maal jarri kun hin xumuranuu maaloodhaa jedhee kara tokkotti yoo quba qabee dadhabee harkasaa boodatti deeffate mo'atamaa deemuu isaati jechuudha. Inni kun waan baay'ee nutti agarsiisa. Kanaaf maal ni fallisaa yoo jenne akkuma isa kaleessa akka tokkummaa keenya alaaf keessaan akka jirutti cimsee Oromoo waliin dhaabbatee xiyyeeffannoo diina isaa irratti godhee sirna isa garbummaadhaan isa qabe sana xiyyeeffannoo irratti godhetti akka kanaan wal qabee yoo deeme ammallee maaliyyuu yoo cufu kana caalaa amaan galaanni fuuldura isaallee yoo jiraate galaana sana addaan kutee deemuu danda'a. Uummanni kun jechuudha. Uummata waaqa beekuudha. Uummata yaa waaqi jedhee buluudha. Uummata dhimma isaa waaqitti kennee yaa waaqsitu beeka jedhee buluudha. Baay'ina isaatiin illee ofitti hin boonu beektaa. Beekumsa isaaf ofitti hin boonu. Qabeenya isaatiif ofitti hin boonu. Waaqatti boona. Kun kan waaqayyooti jedhee saba buluu. Saba garraamii lafarratti sabni akkanaa kan isa fakkaatu jiraate isaan beekuan. Inni kaan qabeenya isaatti boona, baay'ina isaatti boona, beekumsa isaatti boona. Sabni Oromoo garuu rabbi beekaa jedhee rabbitti kennata saba safuu qabu kan. Saba kana immoo waaqatu gargaaruu as ga'e isa kana caalaa keessa darbee as ga'ee jira. Gara fuuldureetti immoo isa caalaa ala guddattu akkuma guddina kee kanayyuu rakkoon sitti guddataa dhufa. Carraan ittiin qoramtu sitti guddataa dhufa. Kaleessa jira qabsoo geggeessanii uummata fuulduree buusan inni kaan keessa ajjeesamaa, inni kaan keessa ari'atamaa, inni kaan mana hidhaa keessa bu'ee maal ta'ee biyyattii nagaatti deebisnaa gara guddinaatti deebisnaa gara guddina see duriitti jedhu. Tasa kun hin ta'u. Kanaafuu biyyattiin kan guddattu dura saba kanaaf eenyummaa isaa rikognaayis goote sabni mee waa tokko si gaafadha sammuudhuma daa'immaniin illee jarri siyaasaala oddoo teessoo aangoo fudhatanii gidduu kana callumadhee nammumtii jara keenyaa nammumti achi keessa eessa jiru jarri Oromoo tokko godhanii qabsoo Oromoo waliin deemsisanii maal argatan illee jedhee jara keessaan gaafatu inni kaanidhaa jira inni kaan ari'atamee jira. Waanuma argatan isa kaan nyaataa isa kaan afaanii harcaa waanuma argatan akka nama mana namaa galee hatu sassaabachaa deemu kana argina. Inni kun immoo yoomiyyuu haa ta'u immoo deebi'ee hin dhufu ammallee uummanni Oromoo kan isa baasuu danda'u. Siistemaatik karaa ta'een beeluun akka ittiin dhufne tokkummaan isaa akkan burjaajofne ajjechaan irraa akka ni dhaabbatu waan barbaannu yoo taane amma danda'ametti tokkummaa keenya eeggachuun barbaachisaadha. Tokkummaa keenyatti deebi'uun barbaachisaadha. Waaqa keenyatti abdii godhannee waaqa keenya irratti ija keewwannee nu gargaari jennee waan barbaachisaa ta'e wal gargaaruun barbaachisaadha. Isa kana taanaan qormaan adda addaa illee yoo dhufe ammallee mo'achaa dhuma deema humni waaqayyoo humna moo'inaa nuu kenna hunda keenyaaf jechuudha. Mo'achaa deemna. Kanaafuu inni furmaati isaa naan jette tokkummaa keenya cimsannee amantaa keenyaan waaqa keenyatti cimnee inni ofirraa uummatarraa loluu jirus humna isaa cimsatee hafuuraan cimaa ta'ee
inni abbaa qabeenyaas qabeenya isaatiin, inni abbaa beekumsaa beekumsa isaatiin, jarri miidiyaa isinillee miidiyaa kanaan uummata keenya odeeffannoo geessisuudhaan tokkummaa kana yoo cimsinee deemne waan diinii fi alagaan siistamni garboomsisu sun nurratti yaadee cabsinee keessa ba'uu dandeenyaan jedha galatoomne. Ayyee hedduu galatooma luba Saamu'eel Faadhaa. Mee luba Tamasgeen gara keessanitti darbaa. Egaan ajjeechan ilmaan Oromoo keessumaa waggoottan sadan darban kana boo'ichi guyyaa guyyaan ajjeechan guyyaa guyyaan nutti baay'atee jira. Maaltu furmaata? Yoom boo'icha kana keessaa akkamitti baana? Maaltu ta'uu qaba luba Tamasgeen? Uummanni keenya yeroo adda addaatti ajjeefama. Amma luba Saamu'eel jedhan manadhaa keessaa baasanii nama ajjeesanii bineensi nyaatee jira. Jumlaadhaan bakka garaagaraatti gara jabinaan uummanni keenya ajjeefamaa jira. Haga yoomitti boonya? Haga yoomitti duuna? Maaltu ta'uu qaba luba Tamasgeen? Galatoomi Tasfaayee, luba Saamu'eel baay'ee galatoomaa dhugaa akka gaarii gootanii ibsitaniittu. Ani wanta isaan jedhan irratti dabaluu otoo hin ta'in isuman jabeessuu barbaada. Uummata Oromootii fi yeroo kam caalaa wanti barbaachisu waa tokkittiidha. Lubi Saamu'eel kaasaniiru. Tokkummaadhaan qabsoo isaa kana itti fufuudha. Baay'inaan taanaani biyya sana keessatti kan akka Oromoo baay'atu hin jiru. Qabsoo isaa kana keessattis immoo gootummaadhaan aarsaa kaffaluu taanaan namoonni al tokko tokko uummatoota kan biraa nurra goota akka isaan ta'an dubbatu. Garuu uummanni Oromoo meeshaa gaadhaaf humna jabaallee atu hin qabaatin hanga ammaatti eenyummaa isaa kabachiisee eenyuun caalaa aarsaa baasee uummata jiraachuu jirudha. Waraanotuma uummata Oromootiif jedhamee waraaname. Waraana Adda Bilisummaa Oromoo, qabsaa'ota Oromoo waggoota 50 kana keessatti koozii uummaan ortoo fudhatanii qabsaa'an ennaa ilaaltanii gara Sumaaleetiin atuu isaan rukutanii. Warri Sudaan SPLN achiin gara lixaa jechuudha. Atuu isaan tumanii. Dargiin atuu isaan asiin loluu. Isaan cina kan dhaabatu mootummaan alaa tokkollee atuu hin jiraatin. Qabsoon uummata Oromoo kun kana keessatti aarsaa qabsaa'onni Oromoo godhaniinitu kan inni as ga'e. Yeroo hedduu waggaa 50 keessatti qabsoon uummata Oromoodhaa eessa ga'e? Maal bu'aa maalii agarsiise jedhanii yeroo namoonni dubbatanii gar tokko nan aara gar tokko nan gadda. Maaliif waggaa 50 kana keessatti haala naannooti regionally yennaa ilaaltan. Mootummaan yeroo kamillee qabsoo uummata Oromooti wajjin garaa guutuudhaan dhaabata hin jiru. Waggaa 27 kana fudhaati ilaala. Eertiraan qabsaa'ota Oromootiif Adda Bilisummaa Oromoo yeroo naannoo isaatti galchee bu'aa mataa isaatiitiinitu akka mataa isaatiitti akka isaan hin socho'an gochuudhaanitu qabsoo sana quucareesse malee bu'aan inni buuse tokko hin jiru. Sudaan akka kanaa, Somaaleen akka kanaa, warra kaaninnaa ilaaltan garuu sadarkaa addunyaatti recognitionii guddaa kan qaban, meeshaa guddaa kan qaban, namoonni isaanii waggoota 100 oliif biyya alaatti barnoota argachuudhaan, dippiloomaasiidhaan hojjechuudhaan, horii gahaa qabaachuudhaan qabsoo mataa isaanii kana deeggaraa turan. Kana hundumaa kan hin kaasee uummanni Oromoo kan inni qabu yeroo kamiyyuu caalaa walii isaa malee waan qabu tokko hin qabu. Waan dhabe waliin dhabe. Balaan uummata Oromoo irratti ga'aa jiru uummata naannoo tokkorra ga'aa kan jiru uummata naannoo tokkootiin kan irratti raawwatamu otoo hin ta'in waloodhaan kan irratti raawwatamaa jiru tarii addaan baateensaa yennaa jiraate darabeedha. Har'a darabeensaa kan naannoo tokkooti. Qabsaa'onni naannoo sanaan waan sosocho'anis. Borgaruu kan inni deebi'ee dhufu iddoo biraatti. Waggoota sadan sana keessatti Oromoo Protestii sadarkaa addunyaatti qabsoo Oromoo uummata Oromoo kana beeksisee orgaanik qabsoo sochii kana innaa ilaalte kan inni qabu tokkummaadha. As Finfinnee keessatti Ambootti gara John Kerry ture kan Finfinnee du'aawwachuudhaaf dhufee naannoo sana ture. Ambootti gara nama 21 kan inni waraana TPLF kan ajjeefame. Yeroo sanaan ajjeefaman eessaati kan inni ka'e? Booranaa kan buqqa'ee ka'e. Kunoo as Wallagga kan buqqa'ee ka'e. Jimma kan buqqa'ee ka'e. Arsiidha kan buqqa'ee ka'e.
Iddoo tokkotti balaan yeroo ga'u iddoo tokkotti walii wajjiniin birmachuudhaanitu qabsoo kana walirkaa fuudhee sadarkaa kanaan ga'e. Waggaa 3 kana keessatti uummata Oromoo irratti ajjeechaa isaa caalaa I can argue. Ajjeechaa isaa caalaatti badiin uummata Oromoo irratti hojjetame inni guddaan yennaa jiraate Oromoo addaan hiruudha. Oromoo amantiidhaan addaan hiruu, Oromoo naannoodhaan addaan hiruu, Oromoo ilaalcha siyaasaatiin addaan hiranii gandaan qoodanii akka inni walitti hin dhufne gochuudha. Bu'aan isaa immoo argaa jirra har'a. Beeluu ta'e ultimately. Mana tokko keessaa namni 9 al tokkichaan du'uu ta'e. Bu'aan isaa akkuma isa Booranaa irratti agarre ajjeechaa suukanneessaadhaan uummata Oromoo ajjeesu. Harar irratti agarre kana ta'e. Kanaaf uummata Oromootiif keessumaa warra biyya jiraniif kan hin dabarsu naannoodhaan atu wal hin qoodin. Ilaalcha siyaasaatiin atu wal hin qoodin. Amantiidhaan atu wal hin qoodin. Yeroo kam caalaatti sirna qabsoo uummata Oromoo waggaa 50 bu'aan ni argate kana booddeetti deebisee garbummaa hamaa jala galchuudhaaf adeemaa jiru kana tokkummaadhaan loluutu irra jiraata. Dhaamsi koo isa kanadha. Inni kuni tarii mootummaa naannoo bulchaa jiru kana keessa kan jiran warra uummata isaaniitiif quuqamu dabalateeti. Yeroo isin itti dammaqtanii kana jalaa itti baatan isa kanadha. Qabsaa'onni Oromoo kaleessa qabsoo uummata Oromootiif jecha aarsaa hedduu kaffalan har'a mana hidhaa keessatti dararamaa jiru. Manni hidhaa Oromiyaa keessa duwwaadha kan political prisoneriin jiran yeroo kanatti. Naannoo Amaaraa keessa dhimma siyaasaatiif kan hidhame hin jiru. Somaalee keessa dhimma siyaasaatiif kan hidhame hin jiru. Naannoo biraa keessa dhimma siyaasaatiif kan ajjeefamu hin jiru. Oromoo duwwaadha. Kanaaf Oromoon ofii isaatiif walii isaa malee akka hin qabne baree yeroo kam caalaa walii wajjiniin dhaabachuutu irra jiraata. Teenyee isa du'uuf boo'atu hin ta'in ofii keenyaa teenyee du'aaf darabee eeggachuu atu hin ta'in proactively qabsoo kana keessatti yeroo kam caalaa sirni kuni in one way or another kufuunsaa hin hafu. International pressure lolli karaa kaabaa geggeeffamaa jiru jira. Dinagdeen biyya isaatii kufaa jira. Yeroo kanatti akkam ta'ee qabsoo jalqabe kana fiixaan baasuutu irra jiraata. Isa jedhuun dabarsa. Isuma lubi Saamu'eel dubbatan jabeessuudhaaf hin jedhe. Tole, hedduu galatooma luba Tamasgeen. Mee kanuma wal qabatee gidduu kana bifa hedduu nama suukanneessuun Boorana keessatti hongeen hedduu loon uummata keenyaa loon hawaasa keenya Booranaa hedduu fixaa jira. Kanaan immoo uummanni keenya biyya keessa fi biyya alaatiin yeroo ammaa kana tumsa garaagaraa gochuutti argama. Haa ta'u garuu akka qaamni mootummaa dhufiin jedhu mootummaa haaraa ijaarradhee dhufiin jechaa ture hagammaatti deebii qabatamaa ta'e wanti kennin jiru. Kanaan dura naannoo adda addaatu keessumaa naannoo Amaarattii fi dhaabni Bilxiginaa jedhamu naannoo miliyoona 384 waan akkasii kennaa ture. Akkasumas yeroo tokko Shimallis Abdiisaa miliyoona 25 kilabii kubbaa miilaa kan naannoo Amaarattii fi kennaa ture. Yeroo adda addaatti gara naannoo sanaatti maallaqa Oromiyaa keessaa fuudhanii kennu. Gaafa Oromoon immoo bifa suukanneessaa ta'een lafa isaarraa buqqa'u, qe'ee isaarraa buqqa'u, manni isaa gubatu akkasumas amma hongeen Boorana keessatti deemaa jiru uummata hedduu raasaa loon uummataa hedduu fixaa jira. Suuraa sana viidiyoo sana argitan jedhee namana deebina ammaa gaa ta'e yookaan gargaarsa karaa qaama mootummaa ofiin jedhu kenname tokko hin jiru. Haa ta'u garuu manni keenya biyya keessa fi alaan waa gochuutti jira. Yeroo ammaa kana mee maaltu ta'uu qaba luba Tamasgeen keessuma uummata keenya Wallaggarraa manni isaanii hedduu gubatee jira, maatiin diigamee jira jechaa jumlaa ture. Buqqa'insa hedduu jira. Namoonni naannoo sana keessaa baqatanii ganda 3 keessaa gandi 3 guutuun baqatee naannoo biraatti baqatanii jiru. Ganda 3 kana keessatti hidhattoonni naannoo Amaaraa alaabaa naannoo Amaaraa dhaabanii jiru. Garuu uummanni naannoo sanarraa buqqa'e 10,000tu jira. Yeroo ammaa kan Boorana keessatti hongeen loon hedduu fixaa jira. Sila tokkummaan hedduu barbaachisaadha jettanii dubbattanii jirtu. Maal gochuu qaba uummata kana deebisanii dhaabuudhaa fi warra hongeen loon jalaa fixe kanallee dafanii qaqqabuudhaa fi maal gochuu qabnaa mee gaggabaabsati yeroon keenyallee deemaa jira. Tole anaa fi luba Tamasgeen jennaan hin jedhee. Dhiifama luba Saamu'eel. Okay, tole galatoomi Tasfaayee gaaffii barbaachisaa gaaffii yeroo nammaa barbaachisuudha. Maaliif
rakkoo ajjechaa uummata meeshaadhaan harka duwwaa deeman ajjeesuun darbee sistemaatik karaa ta'een uummata qabsoorraaf bilisummaa isaatii fi uummata isaa bilisatti baasuu fi waggoota dheeraadhaaf falmaa ture uummatni Booranaa kaffaltii guddaa kaffalaa ture amma immoo haala sistema ta'eenis gogin itti dhufee ongoon itti dhufee horii isaanii jarri horsiisanii bulaadha. Horii isaanii jala ajjeesaa jira. Sa'aan isaanii waan dhugdu hin qabdu, bishaan waan qabdu hin qabdu. Kana silaa utuduma naannoon sun uummanni sun ofiin of bulsha ta'e eessayyuu afagaatu fagoo kamirraayyuu bishaan gara naannoo sanaatti fichisiisachuu danda'uu turani. Ammam gada fagaatu malee qotanii bishaan lafa keessaallee fidachiisanii kana uummata isaanii akka beeluuf akka kana gogina qilleensaatiin rakkoon adda addaa akka ittiin dhufne hojjechuu danda'uuyyuu turan. Uummanni sun kabaja ofii isaatii qabaa'ee kabaja kennanii fi xiyyeeffannoo kennanii fi jiru alanni ijoollee isaatiin akka kanatti bilisummaa ijoollee kootiin dhaalchisa malee garbummaa keessan taa'u jedhee diddaa garbummaa kanaan fincilee deemu in bulshinaa jarri jedhan utuu qabaatanii sila bishaanuma eessaayyuu fidanii uummanni sun ofii isaatiif waan inni dhugu loonsaa waan inni obaafatu minaansaa waan inni ittiin oomishatu gochuu danda'u turan. Garuu akka uummanni sun al tokko tokko siistemni bulshu ongee kana fiduudhaafis balleessuudhaafis faayidaa guddaa qaba beektaa. Dafanii arganii isa kana uummata isaaniitii fi waan ta'u namoonni amma biyya kana keessatti biyya biraa keessattis waa tokko haala ta'uuf wanta kana gaa'uuf jiraati uummata keessan kanarraa uummanni keenya kanarraa balaaleffachuudhaa fi akkana gochuu qabnaa jedhanii prevention mechanism akka rakkoon sun ittiin dhufne akka ittiin to'atanu irraa ofirraa ittisanu hojjechaa deemu. Kan keenya garuu wanti tokko hin jiru kunoo loon isaanii karaa irratti du'aa jirti. Uummanni sun waa tokko abdii hin qabu baankiidhaa ganzaba hin qabu oolaan loon isaa abdii isaati ijoollee isaattiin guddisuudhaaf jechuudha. Yeroo amma rakkoo keessa jira. Isa kana uummanni waliin ta'ee tokko ta'ee waliin dhaabbatee amma nan argaa GoFundMe kan bananii gargaarsa illee karaa adda addaatiin gargaarsa uummata kanaaf walitti qabaa jiran. Inni kun baay'isee itti fufuu qaba. Wal gargaaruun barbaachisaadha. Aannanuma isaa dhugee uummanni Booranaa jiraachuu danda'a waa biraa miti. Utuu haala ofiin of bulshu sana xuruutti eegamee fi aannan gurguree bishaan bitatee dhugaa mee ilaalaa jara keenya bishaan aannan isaa kennitu sun bishaan ittiin bishaan dhugdee aannan baastu yoo dhabde maatiin sun beeluu keessa galeetu kanatti jira kanatti gogee jira. Kanaaf bishaan kara biraatiin immoo kunoo lolaan nutti baay'atee jedhu iddoo biraarraa lolaan akkana nutti baay'atee jedhu isa kana maaneejii gochuu akka biyya sanaatti addunyaarraa bishaan kan qabu lafti isaa bishaan kan qabu hin jiru jedhu eessa jiru barattoonni keenya isa kana irratti hojjechuu qabu. Naannoon keenya akka jiruun garuu kuni ammallee uummata Booranaatiif uummata Oromootiif akka qormaata tokkootti dhufee jira keessa baana isa kana mo'annee baana wal gargaarree waliin dhaabbannee karaa dandeenyuun uummata rakkoo kanaaf saaxilame utuunni gara biraatti hin godaanuutti deema gogni isatti dhufnaan inni kun itti fufnaan gana amma fulbaanarra jirra gara immoo waggaa walakkaatti talachidhannu amma yeroo roobaati sila akkam akka ta'u immoo hubachuun ilaala. Kanaaf utuu manni keenya hin godaaniin utuu keessaatiin buqqaa'iin waan barbaachisaa ta'e illee irratti hojjechuun barbaachisaadha. Kanaafuu jarri kanarratti hojjetanuu isa yeroodhaa fi waan dandeenyu qarshii qabnu walitti buusnee doolaara qabnu yuuroo qabnu walitti buusnee gargaaru barbaachisaadha. Inni kuni garuu immoo isarra darbee immoo gara fuulduraattis inni kun akkamitti dhaabbachuu danda'a akkamitti naannoo san bokkaan yookaan bishaan naannoo sana akka hin goorre akkamitti hojjechuu qabnaa inni jedhullee hundumtuu walitti dhufee hojjetee waan barbaachisaa ta'e wal duukaa dhaabbachuun barbaachisaadha jechuudha. Maaliif inni achi Arke caalaan biyya keessaa horsiisee bulaadha. Loon Afrikaa keessaa baay'inaan jiru Itoophiyaa keenya biyya keenya keessa jira. Biyya keenya keessaa immoo Oromiyaa keessa kan inni jiru. Oromiyaa keessaa immoo bakka amma ongeen itti uumame kanaadha. Beelada isaaniiti horsiisanii bulu waan jarri horsiisanu kan jaraa fixaa jiru. Gatii kana isa kana seevii gochuun uummata kana seevii gochuun qaqqabuun baay'isee barbaachisaadha. Kanuman jedha Galatoomii Tasfaayee.
Hayyee hedduu galatoomaa luba Saamu'eel marii keenya gara xumuraarran adeemnu luba Tamasgeen hongee naannoo Booranaatti loon uummata keenyaa hedduu fixaa jiru kanarratti tumsi uummata keenyaa maal ta'uu qaba keessumaa yeroo adda addaatti yeroo rakkoon akkasii nurra qabu yeroo baay'ee uummanni keenya tokkummaadhaan dhaabatee yeroo waa hojjetu argaa turre waggoottan darban kana keessa akkasumas hongee naannoo Booranaatiin cinaatti uummanni keenya kumaatamaan qe'ee qabeenya isaarraa buqqa'ee jira qabeenya isaa barbadaa'ee jira Wallaggaa keessatti ajjechaa raawwatamanii uummata kana deebisanii dhaabuun mana isaaniitti deebisuun qabeenya jalaa barbadaa'e kana bakka buusuun hedduu barbaachisaadha waan ta'eef kana lamaanuu uummanni keenya akkamiin tumsuu danda'u qaba gabaabsatii lafaa naa kaate gara Washington DC'tti waan gabaabaa tokko isin gaafadhe sagantaa keenya xumura. Baay'ee galatoomi kan kun dhugaama dubbachuudhaaf qobaama isaatti iyyuu tooppikii mataa isaa danda'edha. Wanti hongeen kuni it's an emergency amma qabatamaatti hatattamaaf uummata keenyaaf ga'uutu irra jiraata. Bal'aadha. Ani ji'a 8 fuundura nama ta'e tokkotu mana maree Oromiyaa keessa informationii tokko naa laata. An dhugaadhas jedhee hin fudhanne yeroo sana. Yeroo ammaatti Oromiyaa keessatti balaa hongee guddaatu gahaa jira jedhanii predictionii dhiyeessan jedhan warra itti gaafatamoota keessumaa Shimallisiif. Jennaan informationii kan akka gadi hin baasne beelatu Oromiyaa keessatti ta'uudhaaf jira iddoo tokko tokkotti isa jedhu kana qabaa kaa'aa akka gadi hin baasne jedhanii dhowwameera informationis. An kana kanin dhagee almost ji'a 9 oo ji'a 8 fuundura. Atuu amma inni arginu kuni atuu ni gadi hin bayine jechuudha. Maaliif public relationshipidhaaf itu nu rakkisa. Uummanni biyyi keenya haala rakkisaa keessa jirti waanta ta'eef akka informationii kun gadi hin baane jedhamee dhowwameera informationii. I know 9 or 10 months ago. Ji'a 9 oo ji'a 10 fuundura. Kun beekamaadha akka inni dhufuudhaaf jiru. Balaan kun balaa bifa lama Oromiyaa keessatti kan adeemsifamaa jiru. Uumamaan kan uumamee fi namaan kan uumametu jira. Namaan haa ta'u jedhamee kan uumame jira. Keessumaa Booranaaf naannoo Wallaggaa kana keessatti waggaa 3 daddarbe kana keessatti qotee bulaan akka inni gadi bahee hin qotannee fi yeroo inni lafa qonnaa adeemu lafa qonnaa keessatti dhaanii ajjeesu. Buna isaa yeroo inni hammaarrachuudhaaf adeemu waraana bilisummaa Oromoo fituu qallaba laachuuf adeemte jedhanii ajjeesu. Naannolii kana keessatti seerri kan hin beekne komaandi poostii dhaabanii namni akka biyya sanaatti sa'aatii 11 booddee gadi bahee hojii hojjechuu hin danda'u. Kuni economically deliberately naannoon suni akka inni harka kennu gochuudhaaf wanta hojjetamedha. Qotee akka inni hin jiraanne, daldalee akka inni hin jiraanne, barataan isaa baratee akka inni hin adeemne gochuudhaaf siyaasaan uummata sana bituudhaaf beelaaf saaxilan jechuudha. Hongeen immoo uumamaan kanaan duras irra deddeebi'ee kan uumamu namoonniif uummanniif dhaaboliin biyya alaadha gargaaranii kan isaan keessa baasan. So kullachuuyyuu deliberately uumame. So inni Faasil Kanamaadhaaf miliyoona 25 kennu Adaanech Abeebeen miliyoona 150 kan iseen dhattee Amaaraadhaaf naannoo Amaaraatiif laattu kanaaf hin laattu isaantu harka keessaa qaba wanta kana keessaa. Uummanni naannoo sana akka inni beelaan qabatanii akka isaan isaaniif bitamuu barbaadu. Mootummaan Itoophiyaa wanti inni ittiin beekamu biyya keessatti miti sadarkaa addunyaatti kan inni ittiin beekamu tokko maan using famine beela as a weapon of war sadarkaa addunyaatti handharra kan isaan ittiin himatamanii jiran. Exactly that is happening on Oromia. Garuu xiyyeeffannaa mootummaa biyya alaas miidiyaa addunyaa siin arganne inni naannoo sana. So harka qabu keessa kanaafitu gargaaruu hin barbaadan. Kanaafi the ball is in our side. Uummata keenyaaf kan dhaabbachuun irra jiraatu nuyi. Abbootiin amantii dhimma kana irratti mari'achaa jirra. Namoonni adda addaa GoFundMe uumaniiru. Dhaamsi nuyi qabnu wal ta'uu qaba gargaarsi kun. It has to be organized in one way. Hundumtuu karaa faffaca'ee kan adeemu tun ta'in iddoo tokkotti akkaataan itti wal taffamee walii wajjiniin adeemamu uumamuutu irra jiraata. Uummata keenya gargaaruudhaaf
hundumtu karaa mataa keenyaa babbaasuutu nurra jiraata isa jedhuun dhaamsa qaba Tasfaayee Galatooma. Tole hedduu galatooma yeroo keenya dhiifama gaafachuuf hedduu fayyadamnee jirra. Mee daqiiquma lama Washington DC'tti yeroo darbe irreechi gaggeeffamee jira. Irreecha kanarratti keessumaa abbootiin amantaa fuuldura deemuudhaan hedduu bareechitanii turtanii. Akkasumas hiriira tokko imbaasii Saawud Arabiyaa fuulduratti baatanii turtanii. Kanarratti wama gabaabaa akkanaa jettanii bal'inaan meebii yeroo biraa qabadhee dhibba kana akkuma ajandaatti dhiyaachuu dandeenya. Akkuma waliigalaatti abbootiin amantaa kan amantaa adda addaarraa, amantaa Islaamarraa, Kiristaanarraa, karaa adda addaarraa waaqeffataa taatanii walgahii illee Washington DC'tti akka qabaachaa turtan quban qaba. Mee gabaabsatuma maal ture irreechi DC illee maal ture akkasumas hiriirri imbaasii Saawud Arabiyaa fuulduratti baatan illee maal fakkaata ture walgahiin keessa illee maal fakkaata ture mee gabaabsatuma luba Saamu'eel. Galatoomi Tasfaayee egaa Washington DC irratti irreechi baranaa ture haala nama gammachiisu baay'isee namatti tolaa ture. Uummanni yeroodhaan baay'achaa uummanni baay'achuu duwwaa immoo miti waan qabeenya Oromoo artii Oromoon qabu aadaa Oromoon qabu caalaa addunyaatti haala bareedaa ta'een calaqqiseedha. Ijoolleen keenya illee artii jarritti dabalanii uummata Oromoo isa bakka adda addaa jiru Oromiyaan bal'aadha kaabaa kibba lixaa ba'aa haala jireenya isaanii ittiin ibsan uffannaa isaaniitiin sirba isaaniitiin karaa danda'aniin hundumaatiin dalaga isaaniitiin haala jarritti dabarsaa turan baay'isee nama gammachiisa waan namatti tolu ture. Kanarratti immoo yeroo waggaadhaanii Washington DC'ni bakka irreechaatiif uummanni Oromoo walitti dhufu ta'uu qabaa isa jedhu yaanni baay'een illee kakka'ee jira. Kunumti gara fuulduraattis illee baay'isamee irratti hojjetamuu qabaa. Turizimii guddaadha. Kaalcharii itti boonnu waan guddaadha. Kuni amantaa eenyu wajjin waan walitti bu'u miti. Aadaa Oromooti. Amantaa keenya inni kaanii kunoo dhaqanii irreecha muka dibuu, dhadhaa muka dibuu maaloo godhu jedha. Kunoo yeroo jalqabaatiif lubni Tamasgeen illee Washington DC dhufaniitu hirmaatanii jiru. Mukni dhadhaa dibatees hin jiru jara keenya la waa tokko hin jiru. Aadaan Oromoo yaa waan galata kee jedhee walitti dhufee wal dubbisee nagaa wal gaafatee aadaa isaa uffatee bareedee ijoollee isaa uffisee maatii isaa uffiseetu uffannaa Oromootiin haala bareedaadhaan deema malee wanti tokko yaa bishaanis hin uume yaa mukaas hin uume kan jedhu achi keessa waa tokko hin argine hin jirusi. Kun soba waaqa bishaan uume galateeffata, waaqa samii uume galateeffata, waaqa of uume nu galateeffata. La waaqa hundumaa uume galateeffata. Ideoloojiin Oromoon amantaa irratti qabuuf waaqaaf qabu guddaadha. Kanasa akka namni kaan maqaa balleessuudhaaf jedhu sana mitiiti. Kana dhugaa baana Oromoon waaqa hafuuraan itti sagannuu sana galateeffata malee waaqa waan isa uume wallaalee miti. Kanaafuu hin salphisin aadaa keessaniin utuun salphisin utuu ofitti hin qaana'in hundumti keessan namni kana dhaggeeffattanullee yoom irreechaan gaa'eet dhaqeetan kabajadha jettanii jarri manatti haftanillee akka deemtan isinitti himaa waan bareedaa qabna. Kanaafi waan guddaatu hojjetame karaa biraatiin isuma kanarratti embaasii Saawud Arabiyaa dhannee ijoollee biyya Saawud Arabiyaa keessatti rakkoo irra jirtu harki 80-90 ol Oromoodha. Kunumti immoo karaa biraatiin karaa diinagdeetiin fi uummanni Oromoo karaa inni guddachaa jiru sana nu jalaa cabsuu fi lafti Oromoon jiru hundumaatiin karaa adda addaatiin egaa wanti baay'een nutti dhufaa jira. Kanas immoo kan keessa akka baanu jiraaf sagalee ta'uun dirqama keenya ture. Embaasii irratti hidhannee embaasii Saawud Arabiyaatti sagalee taaneeti jirra. Egaa akkasumas immoo biyya keessatti wanta ta'aa jiru hidhamtoota keenya eegsifachuudhaa fi biyya keessa nagaan akka bu'uufis waraannis akka dhaabbatu akka barbaachisaa hin taane waraanni biyya keessatti deemu uummanni waan filateen akka inni jiraachuu danda'u of bulchuu danda'u qaama ilaallatutti State Departmentii hidhannee kana dhaamsa dabarsinee jirra. Isaaf lubni Tamasgeen kallattiidhaan biyya jiraatan Kaalifoorniyaadhaa gara Washington DC'tti dhufanii yeroo jalqabaa fi nu wajjin hirmaatanii jiru qaamaani isanan irrisalleetti guutaniitu gatii isaanii dabarsanuu fi garuma asirratti naanna'aa ga'u galatoomaa Tasfaayee illee galatoomii luba Tamasgeen isinillee dhugaa yaada guddaa kaastanii qaamaanis dhuftanii nu gidduutti argamtanii asumaan immoo isin galateeffachuun barbaada. Hojjetnoon OMN nu galatoomaa nu jiraadha waaqayyo hojii keessan eebbisuun jedha galatoomaa. Tole ulfaadhaa isinis jiraadha luba Saamu'eel.
Luba Tamasgeen gara keessanitti darbee sagantaa keenya goolamna. Egaan mee asuma wal qabatee yeroo baay'ee amma ajjechan Oromiyaa keessatti deemaa jiru, hidhaan roorroon uummata keenyarra deemaa jiru. Yeroo baay'ee sadarkaa addunyaatti baay'een dhaga'amu. Achumatti yookaan miidiyaanitti gurguddaa addunyaa kun dhimmi naannoo Tigraay kun egaa lola mootummaa gidduu waan ta'eef dhageettii haga tokko argachuullee ni mala. Haa ta'u garuu roorroo fi ajjechan uummata keenyarra deemaa jiru kan naannoo biraatti gadi miti. Sadarkaa addunyaatti dhiibbaa uume ija fuula addunyaa duratti fuula miidiyaa addunyaa duratti baay'ee gadi bahee hin mul'atu. Kanarratti immoo isin akka abbootii amantaatti waan hojjechaa turtantu ture. Kanaan wal qabatees walgahii wayii Washington DC'tti akka gaggeessaa turtan quban qaba. Akkuma waliigalaatti imala keessan Washington DC irreechaa ta'uu hiriiraa ta'uu akkuma waliigalaatti maaltu ture mee nutti? Baay'ee galatoomi Tasfaayee. Anis carraa kanaan dhugaa dubbachuudhaaf obboleessa koo Lubaa Saamu'eeliin galateeffachuun barbaada. Kunoo hiiltanii dhufaniitu kabajaan na fudhatanii adeemanii walii wajjiniin turre turmaata keenya keessatti hospitaalitii keessummummaa Oromoo natti agarsiistanii isinis warri Waashingtenis carraa kanaan isin galateeffachuun barbaada. Baay'een gammade turmaata kootti kan Waashingten. Walumaa galatti immoo kan fiixaan bahee ture. Kan State Department irraan si eegaluu fedha. State Department erga dhandhee booda community DCT wajjiniin taaneetu akka Global Oromo Interface Council'tti jalqaba xalaa ergine State Department akka dhufaa jirru. Isa booda community'n DCs immoo achuma Saudi Embassy-ttis hiriira erga geggeessine booda kallattiidhaan achi as dhufne. Isa State Department sana isa kaanirra kan adda godhu namni State Department keessa jiru namni guddaan tokko achi as dhufeetu xalaa sana nurraa fudhate. Haasaanni godhee uummata Oromootti himuu barbaada. Tokkoffaa inni jalqabaa Lubi Saamu'eel turaniiru dhiifama gaafate. Dhiifama kan inni gaafate hiriiroolii kanaan dura ta'aa duran keessatti hiriiroolii gurguddaa ta'aa ture State Department sana fuulduratti. Tokko nan yaadadhaa mootummaa Itoophiyaa wajjiniin walitti dhufeenya qabdi kan jedhu namoonni shakkii kan kaasan jiru. Itti gaafatamtuun tokko kan achi jirtu gadi baateellee dhattee uummata hiriira bahe kumaatamatti lakkaa'amu Oromoorraa xalaa fudhachuu gadi bahee harkaa fudhachuu nan sodaadha jetteeti kan isheen hafte. Namni kuni isa kanaan dura darbe hundumaafitu dhiifama gaafate. Tokkoffaa pirootokoolii COVID irraan kan ka'e, lammaffaa baay'ina hojiirraan kan ka'e gara keessanitti dhufnee xalaa keessan isin harkaan fuune. Kanaaf dhiifama nuuf godhaa garuu waa'ee uummata Oromoos waa'ee keessanis dagannee miti kan jedhu ture. Inni lammaffaan kan na dhibe yeroo jalqabaatiif abbootiin amantiiti wanta kana kan qindeessee adeeme hundumti keenya walii wajjiniin turre waaqeffataa musliima Luba Saamu'eel Ortodoksii an Protestaantii warra kaan taanii walii wajjiniin taane akka interfeeziitti xalaa keenya kan itti yeroo kana namni kun wanti inni jedhee abbootiin amantii har'aa bor waraanni kun hin dhaabata. Waraana kana dhaabsisuu duwwaa keessatti atu hin ta'in erga waraanni kun dhaabate boodas gaheen keessan guddaadha. Keessumaa reconciliationii waliif yookaanis nagaa buusuu peace building keessatti. Kanaafi around coffee table isinii wajjiniin haasa'uun barbaada. Nuun jechuudhaani ofiisaati offer nu godhee email address isaa nuuf kennee jechuudha. So gara fuulduraatti itti haasofna. Isa ati amma jette keessaa tuqaan afuraffaan waa hedduu kaasne egaa waraanni sun waraana senselessii akka ta'e waraanni biyya sana keessatti amma adeemsifamaa jiru waraana hiika hin qabne human and material disaster kan fidaa jiru hiika kan hin qabne. Hidhamtoonni siyaasaadhaa haal duree tokko malee atattamaan akka isaanii qaban. Inni afuraffaa inni kaasne keessaa tokko mootummaan Ameerikaa Biden executive orderii eenganne inni fudhate eegalee jechuudha. Tarkaanfii inni fudhate erga deeggarree booda komee nuyi qabnu inni guddaani a long quest of Oromo's struggle for freedom is forgotten by United States. Qabsoon Oromoo hanga ammaatti bilisummaa isaatiif gochaa jiru mootummaa Ameerikaa ammaa kanaan duraanis kan dagatamedha. Waa'een Oromoo hin hiikamu hin taanaan rakkinni biyya sanaa hiikamuu hin danda'u isa jedhu akka abbootii amantiitti teebilii irra keenyee deebine egaa walgahii in person namicha kana arginutti engage goona wanta kana jechuudha. So it was really successful kara halleeni
baay'een gammadaa waa'ee irreechaa ilaalchisee yeroo kaan bal'inaan irratti deemuun irra jiraata. It's a big opportunity Oromoodhaaf dhugaa dubbachuudhaaf. Constitutional avenue irraa kan nuyi adeemnu. Pennsylvania avenue irraa kan nuyi adeemnu. Kuni lafatti mootummaan Ameerikaadhaa inauguration isaa itti adeemsisu. Tuuristiin addunyaadhaa itti dhufuudha. Feestivaaliin immoo by nature hiriira kaanirraa attentionii uummataa, attentionii namaa harkisuudhaaf humna guddaa qaba. Wanti Lubi Saamu'eel nu wajjiniin jiru. Warri konkolaataa oofan konkolaataa isaanii dhaabaniitu viidiyoo waraabu. Warri hintsa guguddaa keessa jiran inni kaan gadi bu'ee inni kaan ijaajjeetu karaa cufanii kummaan jedhanii gaafatu. So opportunity kanarratti Oromoon capitalize gochuutu irra jiraata. Daqiiqaa 5 gidduutti dhaabnee kun UNESCOdhaan recognized kan ta'e irreecha uummata Oromoo kan inni kabaju Oromoon immoo East Africaatti kan argamu aadaansaa, qooqisaa, eenyummaansaa bara dheeraadhaaf mootummoota darbaniin kan miidhame har'as bilisummaa isaatiif kan qabsaa'aa jirudha. Uummata kana cinaa dhaabadhaa jennee carraa nuyi paampileetii adda addaa bitaaf mirga hiruudhaanii koozii Oromoo addunyaatti beeksisnudha. So kanarratti capitalize gochuun irra jiraata. Ittaansee ayyaanni kuni inni Washington DCdha laga Arsadee ta'uutu irra jiraata. North America warra jiraniif. Iddoo iddootti erga kabajnee booda ultimately akka Oromootti achitti wal geenye baay'inaan presence keenya beeksisuun irra jiraata. Kanarratti gaa wantoota nuyi haasofne tokko tokko jira. Gara fuulduraatti qopheensaa maal ta'uutu irra jiraata isa jedhu irratti community Washington DC, community North America walii galatti hin haasofna. Kana fakkaataa egaa haasa'een quufu waa'ee Washington baay'ee gammadee deebi'ee asuma irratti raawwadha galatoomaa. Hayyee tole hedduu galatoomaa Luba Saamu'eel Jabeessaa akkasumas Luba Tamaskeen Mangashuu maqaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiitiin guddifnee si galateeffannaa dhimma uummata keenya jumlaadhaan Wallagga keessatti ajjeefaman akkasumas hongee naannoo Booranaatti loon hawaasa keenyaa horsiisee bultoota keenyaa lafarraa fixaa jiru irratti gargaarsa uummanni keenya gochuu qabu irratti ibsa bal'aa gorsa bal'aa nuu kennitanii fi ammas irra deebi'ee hedduu sin galateeffadhaa ulfaadhaa fayyaanaa ta'a. Hayyee nagaa kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork haala ajjeechaa jumlaa uummata keenya Wallaggaa irratti raawwatame akkasumas hongee yeroo ammaa horsiisee bultoota naannoo Booranaa irratti loon isaanii miidhaa jiru irratti abbootii amantaa waliin turtii taasifnee asumarratti goolabnee jirra. Keessummoota keenya wajjin turtii kan taasise Tasfaayee Aminati ogeessi teeknikaa Mahaadi Juneedii Alii waliin ta'uudhaan isin biraan gahaa turre. Yeroo biraa immoo sagantaa biraatti walitti deebinaa bakka jirtanitti fayyaa qabaadhaa.